Maarree kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii chaanaalii EGERGUDINA maraaf biyya keessa kan jirtaniif biyya alaa kan jirtan baga gammaddan baga ittiin singa'ee baga geessan ayyaana masqalaa isin jechuu barbaanna. Ayyaanni kun ayyaana gaarii, ayyaana nagaa, ayyaana gammachuu, ayyaana itti boqottan akka isiniif ta'u isin hawwina. Egaa akkuma beekamu qixaaf lafa jirtan hundumaatti ayyaana kana irratti ofii keessan qofaa nyaattanii dhuguu qofaan utuu hin ta'in namoota waan nyaataniif waan dhugan waan uffatan hin qabne bukkeellee dhaabattanii akka deeggartan isin jechuu barbaanna. Egaa waan hundumaatti Waaqayyotu nama gargaara, Waaqayyotu nagaa namaa kenna, Waaqayyotu ittiin nama geessisa waan ta'eef erga Waaqayyo isin gargaaree nagaan gara ayyaana kanaatti isin fidee guyyaa kana isiniif kennee isin immoo waan hundi keessan danda'u waan gochuu dandeessaniin namoota isin cinaa jiran bukkee akka dhaabbattaniif yookiis akka deeggartan ergaa keenya asumaan dabarsuu barbaanna. Egaa isinii nama isin bukkee jiruuf hangi isin gootanii Waaqayyoof akka gootan akka lakkaa'amu guyyaa dhumaa sanatti illee gaaffii gaafatamnu keessaa deebisuuf qophii akka taanuuf kanaafuu namoota isin cinaa jiran kamiyyuu akka deeggartan isiniin jenna. Egaa akkuma beekamu ayyaanni kun ayyaana gammachuu isiniif haa ta'u. Qixaaf lafa jirtan hundumaan biyya keessallee kan jirtan biyya alaa kan jirtan namoota ayyaana kana irratti waan nyaatan, waan uffatan, waan itti fayyadaman hin qabneef waan qabdanii bukkee akka dhaabattan ammas irra deebinee isin beeksisuu fi isin yaadachiisuu barbaanna. Ayyaanni kun ayyaana nagaa, ayyaana gammachuu, ayyaana quufaa isiniif haa ta'u. Barri kun bara nagaa nuuf haa ta'u. Qixaaf lafa jirtan hundumaatti namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe, like, share, comment gochuun hiriyoota keessan biraan akka geessan